Laata kan na dhiisu kaayetaan ilkee ishii sana yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Ani naare baay'ee naare yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Aretaan galeera faaree yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Ani yoom karaa wallaalee yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Hayyuu kootu naan adeema yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Ani maaliifaan sodaadha yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Woboo koo jiraan afaana yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Yaa bukkee gubbaan bareedu yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Barkeessi ishii addaadha yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Hanga yoom gabrummaan jiraanna yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Finfinnee bilisa baana yaaqeerroo koo kuffisiisitti maaree. Abshir goota kombariitu lammi lammi rakkaasa. Finfinneen tan Oromooti ilmi kan obbaasa. Dhiiga Oromoo lolaa'ee Itoophiyaa ijaara. Qeerroo koo karaa madaa'ee aangoo karaara. Qeerroo koo karaa madaa'ee aangoo karaara. Qeerroo koo karaa madaa'ee aangoo karaara. Ayyee ashamaa hordoftoota Walabummaa News Network, kun sagantaa marii keenyaati. Sagantaa marii keenyaa har'aatiin qeerroo tokkoon qabaadhee jira. Qeerroo kanaa wajjin Walabummaa News Network waliin akka inni wal baruun afeerraa godha. Qeerroo keessummaa Walabummaa News Network, mee hordoftoota Walabummaa News Networkidhaan wal bari. Maqaan koo Waaqumaa Xilaa'uun jedhama. Kanan dhaladhes egaa Oromiyaa gara lixaati. Ogummaadhaanis nama seera baratedha xiqqoo. Seera baradhee haga tajaajila yeroo waggaa muraasaa tajaajila seeraa kenneera. Amma garuu gara biyya Awurooppaa kana keessan jira. Tole, galatoomi. Qeerroo Waaqumaa Xilaa'uun sagantaa marii keenyaa irratti affeeramtee nu waliin yaada bal'aa akka nu kennituuf abdii qabnaa. Baga nagaan nuti isin jechaa asumaaniin gara gaaffiitti ce'a. Qeerroo Waaqumaa, haalli biyya Itoophiyaa keessa jiru amma deemaa jiru akkamitti ilaaltamee maal fakkaata? Gaariidha. Duraan dursa egaa miidiyaan waraana, miidiyaa jechuun akka waraanaati. Rasaasaa gadi miti yoo rasaasaa ol ta'e malee. Miidiyaadhaaf illee kanaan dura yaada laadhee muuxannoo miidiyaa hin qabu. Waan hundumaafuu garuu warri Walabummaa Miidiyaa News Networkii guddoo galatooma akkan yaada koo qoodadhu kan akka waan naa gootaniifi. Maqaama biyya Itoophiyaa jedhu kanarraa yoo kaane, maqaama Itoophiyaa jedhu kuni, maqaan Itoophiyaa jedhu kuni maqaa nama dhuunfaati yookaan immoo biyyi Itoophiyaa biyya namni dhuunfaa ittiin jiraatu. Yeroon akkas jedhu namoota baay'eef hin galatadha yoo galuu baate. Namoonni aangoorra jiran biyyi sun isaaniif biyyadha malee namoota yookaan immoo miliyoona 110, uummanni miliyoona 110 Itoophiyaa sana keessa jiraatu akka biyyaatti biyya walqixa taatee uummattoota sabaaf sablammoota biyya sanaa keessa jirtu hundumaafiyyuu tajaajila walqixaa laattu, ija tokkoon ilaaltu otoo hin taane, qaama aangoorra jiru yookaan immoo qaama olaantummaarra taa'ee mirga sabaaf sablammootaa kana cabsuudhaan, gadi qabuudhaan, unkuruudhaan, hacuucuudhaan jiraatuuf biyyadha malee uummattoota miliyoona 110f akka biyyaatti lakkaa'uu hin dandeenye biyyadha jennee fudhanna ta'e. Biyya kan jedhamu, biyyi kamiyyuu saba ishiif yookaan immoo lammii ishee biyya sana keessa jiraatu hundumaafiyyuu ija tokkoon walqixxummaadhaan, amantaadhaan otoo hin qoodne, sanyummaadhaan otoo hin qoodne, lagaan otoo hin qoodne, Afaaniin otoo hin qoodne, ragadaan otoo hin qoodne, biyya walqixxummaadhaan keessa namni jiraatu. Biyya Itoophiyaa keessa garuu biyya abbootiin aangoo yookaan immoo abbootiin qabeenyaa yookaan immoo namoonni malaammaltummaan faalaman yookaan immoo namoota aangoo harkatti galfatanii biyya sana hacuuccaadhaan keessa jiraataniif biyya taati malee, biyya Itoophiyaa sana biyya uummata sabaaf sablammoota sanaaf biyyadha jennee, biyya keenya yookaan immoo biyya sabaaf sablammootaati jennee itti waamuu hin dandeenyu yeroo ammaa kanatti. Kanaaf Itoophiyaan jeequmsa keessa galtee jechuudha. Itoophiyaan biyya garee tokkooti. Biyya qaamni tokko ittiin of waamu, qaama tokkoof biyya taatee, qaama tokko dhalchitee, qaama tokko immoo guddifatte fakkaatti. Akkattiin fudhadhee ilaalan biyya Itoophiyaa kana. Kanaafidha sabaaf sablammiin hundumtuu Itoophiyaa irraa amantaa kan dhabe. Keessattuu gara saba keenyaatti yoo dhufna taane, Itoophiyaan Oromoo kana hin beektuyyuu. Itoophiyaan Oromoodhaan, Oromoon afaansaas, aadaasaas, akka sabaattis, akka amantaattis Oromoodhaaf biyya taate, biyya Oromoon biyya kooti jedhee itti amanee keessa jiraata, biyya Oromoof biyyadha jedhee waamuun natti ulfaata naati. Sababiin isaas Itoophiyaan Oromoorraatii lafa ishii qofaa barbaaddi malee nama ishii hin barbaaddu. Oromoo qaama jedhamu kana, saba jedhamu kana, nama jedhamu kana dhaga'uus arguus hin barbaaddu. Kan Itoophiyaa kana jeeqaa jiru kanaafi Itoophiyaan maaliif jeeqamte jennee yoo fudhanne, garee biyya, garee gaggeessitoota tokko yookaan immoo qaamni tokko bulchu waan taateef, Itoophiyaan qaama sanaaf biyya malee garee kaaniif biyya miti. Isaan sanaaf hin dhalchite, hin guddifatte, itti jiraachiste. Warra kana garuu akka koluu galtummaa wayii yookaan immoo akka saba biraatti yookaan immoo akka biyyi sun biyya isaanii hin taaneetti, akka bakkee biraarraa dhufanii biyya sana keessa jiraanitti lakkoofti jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan yeroo ammaa kana Itoophiyaa sanatti deebisuuf yookaan immoo Itoophiyaa biyya sabaaf sablammootaa, biyya miliyoona 110 keessa jiraatu gochuudhaaf yoo barbaachise, Itoophiyaan deebitee ofii ishee of ilaaltee, ani biyya garee tokkoo miti, ani biyya saba tokkoo miti, ani biyya qaamni tokko bulchu otoo hin taane biyya sabaaf sablammootaaf walqixan ta'e yoo jettee jiraatti ta'e, namoota 100, miliyoona 110 sabaaf sablammii jiran sana keessaaf ani biyya keessani jettee yoo ittiin waamte, yoo ittiin dubbatte, yoo ittiin gaggeessite, biyya ta'uu dandeessi jechuudha. Kan kanaan alatti Itoophiyaa biyya jedhamtu sun akkumatti maqaa qabattee deemti. Maqaan ishii immoo garee nama dhuunfaati. Abalu jedhanii waamuunis nama rakkisu. Yoo waaminaan jettanis immoo waamuu nan danda'ama. Yeroo ammaa kanatti Itoophiyaan han eenyu akka taate himuu dandeenya jechuudha. Tole, galatoomi Waaqumaa Xila'uun. Akka amma ibsitetti ati abbaa seeraati yookaan immoo nama seeraati, nama waa'ee seera baratee waa'ee biyya sana keessatti illee haga tokko tajaajila jetteetta. Haalli biyya sana keessa jiru seeraan yookaan immoo akka seera baratteetti yookaan immoo akka seera hojjetamuuf ta'u, biyya sana keessatti seerri amma ittiin deemaa jiru kun sirriidha, akkamitti deemaa jira itti ilaalta? Seerri biyya sana keessatti bahee seera otoo hin taane heera isaa haa fudhannu jalqaba. Heericha qaamni baasee, biyya Itoophiyaa keessatti gaafa seera barannu, heerri kuni darbaa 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 dhufe otoo hin taane, qaamni bara Minilik irraa yoo kaane, Minilik heera mataa isaa qaba ture. Yeroo inni aangoo gad lakkisu Haayila Sillaaseen itti dhufe, inni seera mataa isaa baafate. Haayila Sillaaseen yeroo gad lakkisu Dargiinis heera mataa isaa baafate. Dargiinis gaafa gad lakkisu TPLFis heera mataa isaa baafate. Amma heera qabna yookaan immoo heeraaf jiraanna jechuun nama rakkisa. Warri biltsiginnaa kunis akkasuma heera mataa isaanii baafachuuf deemuu jechuudha. Heerri kun kan eenyuuti otoo taatee, silaa uummata baafata ture heera. Uummatatu heerri kuni hin na tajaajila, yoon balleesse ittiin hin adabama, yoo narratti balleessaan raawwates immoo ittiin hin adabsiisaa jedhee uummatatu tokko tokkoo namaaf erga galeetii heerri kun heera ta'eetu hojjetama ture. Gara heeraatti gaafa dhufnu jechuudha. Haa ta'u ammoo erga heerrimti kun jira ta'ee, erguma heera TPLF ta'ee, heerichuma isa jiru kanarratti iyyuu amantaa irratti godhatee uummanni kun akka heera kanaatiin hin bulaa jedhee jirayyuu. Heerichi kan barreeffamee jiru anaafis siniifis. Isin irratti isin hojjetaa, ana irratti isin hojjetaa. Heerri immoo olaanaa qaamota seeraati. Abbootii qaamota seeraati jechuudha. Heeratu seera dhalee dhalchee jechuudha. Heera sanarraatii gadi bu'anii derive ta'anii seeronni immoo ba'uu jechuudha. Gaafa gara seeraa heeraatti dhufnu isaan rakkoo hin qaban akka heeraaf akka seeraatti. Rakkoo qabaa jedhu kana qaama raawwachiisu sanaa fi qaama hiiku sanatu rakkoo qaba. Qaamni hiiku sun, qaamni raawwachiisu sun kan eenyuuti gaafa jennu, qaamni seera hiiku kanneen akka mana murtii, kanneen akka abbootii alangaa ta'anii, kanneen warroota gara qaama seeraatti dhiyaatan, kanneen akka poolisii ta'anii gidduu galummaan qaama nama sadaffaa hin barbaadan silaa akka heera sanaaf akka seera sanaatti jechuudha. Maaliif yoo gidduu galummaa namni barbaachisa gidduu galu jiraate, seeraa heera sana akkaataa qajeeltummaa sanaatti hin hiiktuu jechuudha. Yookaan ati miseensa garee tokkos ta'uu hin dandeessu jechuudha. Neutral taataa jechuudha. Qixxa lamaan teesseetu heeraaf seera sana raawwachiifta. Yoo qaamni seera sana cabse, heera sanas cabse yoo jiraate, itti gaafatummaa isaan gootaa jechuudha. Eenyuun? Mootummaas ni dabalata, uummatas ni dabalata jechuudha. Uummanni biyya sana keessa jiru rakkoo kanaa hin qabu. Yoo uummata irratti seerichi hinuma hojjeta. Qaama biyya sana bulchuu irratti garuu seerichis hin hojjetu. Isa kana kan rakkoo nutti uumee fide jechuudha. Kanaaf manni murtii maal ta'u, akka dhaabbataatti otoo hin taane akka sodaatti jiraatu jechuudha. Ajajamaniit hojjetu. Kana godhiidhaan hojjetu malee isaa heeraaf seera sana gadi qabanii hiikanii akkaataa inni uummata sana tajaajili, seera sana hiiki jedhutti otoo hin taane qajeelfamaan hojjetu jechuudha. Namni seeraa kamimmoo qajeelfamaan hin hojjetu. Qajeelfama qajeeltoo seeraan hojjeta malee qajeeltoo namaadhaan hin hojjetu jechuudha. Isa kan uume manni murtii kan qaama biyya bulchuu ta'eetu kan uummataa kan ta'uun isarra jiraatu otoo ta'ee jiruuti kan qaama biyya bulchuu ta'ee. Yeroo kana maal ta'a? Dabinsa haqa barbaacha dhaqeetu namni raqa sassaabbatee galaa jechuudha. Otoo yakka hin raawwatiin yakkamaa ta'aa jechuudha. Otoo hanna hin raawwatiin hattuu ta'aa jechuudha. Otoo waa tokko hin raawwatiin balleessaa ta'eetu poolisiidhaan adabamee yookaan immoo sassaabamee adamfamee gara mana hidhaatti deemaa jechuudha. Isa kana gaa qaamni seera sana raawwachiisu sunis, qaama sana qaamni seera sana hiikus qorannoo kana gadi fageenyaan akka seera isa ajaju otoo gochuu danda'uuti, sodaa wantoota sana pirootokooliima guutuuf yookaan immoo caaseeffamuma mana murtii jira maqaaf jira jedhamuuf taa'a maleesa waan hojjetuuf waan raawwatu iyyuu hin beeku. Immoo qaamni seera sana yookaan qaamni biyya bulchu namoota sana ofiisaa dhuunfaadhaan achi kaawwatee jira jechuudha. Kana godhiidhaan kan raawwatantu jira jechuudha. Fakkeenyaaf wanta kana bal'isnee kaasuu dandeenya. Yakki hin raawwata. Yakki biyya kamittuu keessattuu akkuma biyyoota addunyaa kana keessatti raawwatan Itoophiyaa keessatti raawwachuu danda'a. Namni yakka hojjete eenyumayyuu haa ta'u seeraa gadi waan jedhuuf, by the way, otoo asirratti yaada koo kana bal'isee haasa'uu kana barbaadu, Gooftaa Iyesuus yookaan immoo Allah isa jennu kana waaqaa olitti, waaqaa gaditti kan jiru seeruma. Namni hundumtu waaqaa gaditti kan inni sodaachuu qabu mootummaa yookaan immoo nama otoo hin taane seera sodaachuutu isarraa eegama. Waaqa isaatii olitti, waaqa isaatii gaditti jechuudha. Jalqaba waaqa si uume sodaatta miti. Yaa waaqa na uumtee, ati uumaa waan ati uumtee oli deemuu hin danda'u, waan ati uumtee gadi akkaataa itti na qajeelchitutti hin deemaa. Sanaa gaditti garuu seeratu jira jechuudha. Seerichi immoo siifis isaafis hin raawwata jechuudha. Garuu amma faallaasaa kan ta'ee jiru namni seera sodaatu hin taane mootummaa sodaata. Seerri immoo jira kan jedhamu gaafa mootummaan uummata sodaate, uummanni immoo mootummaa sodaachuu dhiisedha. Seerri kan hojiirra oolu. Seerichis jira, akkaataa seeraatti raawwata kan. Mootummaanis badiisaa yoo bal'ise qaama uummataan filatame, qaama uummataan dhufe waan ta'eef innis uummatarraatii adda miti. Balleessaa sanaaf seeraa heeraan itti gaafatamaa jechuudha. Akkuma uummata, akkuma sabaaf sablammii biyya tokko biyya sana keessa jiraatutti jechuudha. Amma garuu faallaa wanticha mootummaan uummata sodaachisa, uummanni immoo mootummaa sodaateetu seeraan seerri an mootummaa ta'e jechuudha. Kan uummataa ta'e otoo ta'uu qabuuti. Seeratu jallatee, seeratu haqaaqame jedhama gaanni kun iddoo kanatti gara rakkoon inni dhufe jechuudha. Irratti bal'isnee gaafa yaadnu gara yakkaatti sin deebisaa jechuudha. Gaafa yakki raawwatu poolisiin yookaan immoo qaamni poolisii jedhee akka dhaabbataatti of ijaaree jiru sun yakkoonni akka hin raawwanneef qaama uummata keessaa filatamee, uummata keessaa bahee uummata tajaajiludha. Gaafa yakki raawwatu silaa kan ta'uun irra ture akka yakki raawwanne gochuudha. Erga raawwatee garuu yakka sana uummata keessatti akka hin babal'anne, uummannis nagaadhaan akka jiraatu gochuun kan dandeessisu isa ture. Qaama yakka raawwate sana adamsee qabeetu balleessaa isa madaalu sana qulqulleessee ragaa gahaa erga argateeti mana murtiitti dhiyeessa sa'aatii 24 keessatti. Qaamni yakka sana raawwate yakka isaa beekee, waan ittiin himatame beekee, akkaataa heeraaf seeraatiin yakka kana raawwatteetta jedhamteetta asirratti mirkanaa'eera. Kanaan immoo ofirraa waan ittiin ofirraa ittistu qopheeffadhu jedhamee itti himamee sagaleen isaarraa fuudhama, jechi isaarraa fuudhama, eeruun isaarraa fuudhama jechuudha, mirgi isaa eegameetu. Sanaa booddee manni murtiis adeemsuma kanaatiin erga procedure sana raawwatamee mana murtii dhiyaateetii haalli kun raawwatee murtoo isa barbaachisu, murtoo isa barsiisu. By the way, itti murteessi gaafa jedhamtu dabatti murteessi kan jedhu seerri hin jiru. Adabbii isa barsiisu itti murteessii jedhama. Maaliif? Uummata, qaama uummata keessaa ba'e waan ta'eef namni kunis yakka raawwachuu danda'a. Adabbii isa barsiisuu danda'u isatti murteessii jedha. Adabbii isa barsiisuu danda'u isarraa eegamaa jechuudha. Barsiisuu jechuun isa qofaa miti. Namni biraa isarraatii akka barate yakka kan akka hin raawwanne isa godha jechuudha. Ammoo faallaan isa kanaa maali? Biyya keenya keessatti yoo fudhannee ta'e akkasin jalaatii gaaffii keessanii ala akka hin baane egaa jechuu barbaadeenidha malee, yoo bal'isinaan jettanii biyya keenya keessatti kan deemaa jiru qaamni nama tokkorraati jibba qabu, keessattuu warri bulchitoonni biyyaa, ana yookaan isin manaa jennu jibba taanaan poolisiin sun isaaniif ajajamuu mana keessan irra deemanii isin funaanuu jechuudha. Otoo uummanni isin hin argiin, otoo manni murtii isin hin beekin, mannumti murtii sun numti maqaaf jira jedhame sun otoo isin hin argiin baatii 6, baatii 1 ol dararamtanii ukkaanfamtanii teessaa jechuudha. Sanaa booda kan mana murtiitti kanatti dhaqxu erga ofii kee dismoral, erga haamileen kee cabee, erga duutee qaama kee dead body makee geessu jechuudha. Hafuura si keessa jira malee isaa yaadaan dhumteetta. Isa kanadha jechuudha seera. Seerri biyya keenya keessatti seerri rakkoo hin qabu, qaama raawwachiisu sanatu rakkoo godhatee taa'a jechuu barbaade. Guddaa galatoomii, yaada bal'aa nuu kennite. Egaa amma akka nu ibsitutti heerri kun immoo seera uumaa jette. Heerri kun egaa seera uumee booda biyya sana keessatti immoo seeratu mirga guddaa qaba. Seeratu immoo bulchuu danda'a. Uummati seerri kan uummataati yookaan immoo kan mootummaa miti jette, kan uummataa ta'uu qabaa jette. Haa ta'u, asirratti atamma abbaa seeraa amma taatee hojjechaa turtetti yookaan immoo baratte waa'ee seera Itoophiyaa keessaa beektutti haala tokko yookaan immoo fakkeenya tokkoon sii kaasa asirratti. Paartiilee siyaasaa warra nagaan biyyatti galanis ta'ee biyya keessa jiranis ta'ee karaa nagaa akka qabsaa'aniif walii galanii eega galanii karaa nagaa qabsaa'uu irraa kan ka'e olaantummaa waan argataniifitu mootummaa kanaan qabamanii to'annoo jala oolanii hidhamanii jiru jechuudha. Yeroo hidhamanii jedha kun mana murtiitti dhiyaatu. Mana murtiitti dhiyaatanii manni murtii nagaa yookaan bilisa gadhiisa. Yeroo bilisa gadhiisu poolisiitu deebi'ee fuudhee immoo hidha. Haa ta'u, gara gaaffii kootti deebi'uudhaaf yoo ta'e, seeratu biyya sana bulchamoo, poolisiitu biyya bulchamoo, abbaa murtiitu biyya sana bulcha? Akkami haalli kun biyya seera amma haala dubbatte kanatti seerri kun waliin faalleessu biyya sana keessatti mee maal fakkaata asirratti yaadi kee? Gaaffii bareeda kunillee. Kan biyya bulchu mootummaadha silaa. Mootummaan immoo uummata keessaa ba'e. Uummata, mootummaa uummanni filate jechuudha. Uummanni immoo gaafa mootummaa sana filatu heera immoo uummatatu create godhate yookaan immoo uummate jechuudha jalqabaa. Heeruma sana jennee jalqaba isinii kaase, heerri kuni jalqabuma isaayyuu heerumti amma bahee ittiin kun Itoophiyaan constitutional law jedhamu kuni uummanni Itoophiyaa yookaan immoo sabaaf sablammiin Itoophiyaa itti amanee constitutionii kana create hin godhanne jalqabaa. Garee TPLF tokkotu akkaataa isaaf mijatutti dargiidhaan erga aangoo sanarraatii konkolaachisee kuffiseetii akkaataa isaaf mijatutti, akkaataa isa barbaachisutti, akkaataa inni umurii isaa tursiisuu danda'u sanatti baafate heera sana. Sanaa uummanni biyya sanaa nagaa qabeessaa fi fayyaa buleessa yookaan immoo nagaa uummata nagaa barbaadu waan ta'eef, kanayyuu claim hin goone. Haga sanatti heera sana aan fudhatus fudhatee, kan hin fudhannes humnaan fudhatee jechuudha. Humnaan fudhachiisanii ittiin bulchaa turanii jechuudha. Erga ittiin bulchanii immoo heerichuma sana ofii isaanii cabsuu jalqabanii too sanuma falmaa jiramuuti, uummanni Oromoo keessattuu waa'ee heeraa kanarratti falmoota waggaa 27 erga heerri sun create ta'eetii heerri sun hojiirra oolmaa taasaa irratti hojiirra oolmaansa duwwaadha waan ta'eef, maqaa qaba maleessa hojiirra oolmaa hin qabu. Hojiirra ooluu qaba. Hojiirra oolmaasa arguu barbaanna jedhee uummata falmataa ture. Iddoo kam kam jedhee sitti himuu hin barbaadu. Amma atis hin beekta waan ta'eef iddoo sana jechuudha. Erga baheetii uummanni tokko erga hin fudhadhu ta'e, heerichi hin eeyyamaaf erga ta'e, heera kanaan hin bulaa jedheera miti. Heerri kun siifis anaafis walqixxummaa qaba jedheera. Heerri bahe sun garuu garee tokkoof hojjeteera, garee tokko immoo miidheera. Haa ta'uuti, asitti gaafa deemnu gara gaaffii keenyaatti, mootummaan biyya bulchu kuni uummata keessaa bahee, uummata tusa filatee, uummataan filatame. Innis heeraa gadiidha. Eenyumtiyyuu heeraa olii hin jiru. Qaama heeraa olii, heera ol kan jiru homtuu hin jiru jedha heerri gaafa gudunfee kaawwatu jechuudha ofiisa. Qaamni kamiyyuu heeraa gadii. Egaa qaamni kamiyyuu gaafa jedhu mootummaa isin dabalata mitiire. Sanaa ol waaqa malee homtuu hin jiru jechuudha bara. Namatu uummatee kanaa gaditti bulla hundumti keenyu, kanaa walii galtee keenya kun waadaa ittiin nuti uummannedha. Waadaadha kun. Kanaa gaditti bulla. Kanaa gaditti nu jiraachisa. Seera kana heeraa kanatti gaditti bulla. Heera sana keessaa warri ba'an akka seerri yakkaafaa jiru, akka seerri siviiliifaa jiru, akka seerri maatiifaa jiru, proclamationoonni tokko tokko jiru. Heerri dambiin ittiin bulmaataa jiraachuu danda'u ta'a. Isaan sun immoo seera jedhamanii akka seeraatti waamamu jechuudha. Heera sanarraatii fottoqanii akkaataa uummanni ittiin hojii irratti oolfatutti bahanii kan ta'anii jechuudha. Fakkeenyaaf, seerri yakkaa seera mataasaa danda'edha. Inni kun seera malee heera miti. Seera inni kun seera ittiin namni adabamu, hammam ittiin adabamuu danda'a, hagamsa adabsiisa akkas jedhee ka'a jechuudha. Seera siviiliin nuti jennu, hariiroo hawaasaa nuti jennu kunoo warreen akka yoo anaafatti wal himanne, qabeenya irratti wal himachuu dandeenya, lafa irratti wal himachuu dandeenya, maallaqa irratti wal himachuu dandeenya. Warroonni kun immoo hariiroo hawaasaa jedhamu. Seera maatiitu immoo jira. Seerri maatii immoo maal jedhaa? Haadha manaaf abbaa manaa gidduutti kan raawwatudha. Waa'ee qabeenyaa irratti, maatii keessatti warroota akkas raawwatan, akka divorce fa'aa, warra gaa'elaa jigsuu fa'aa, maalii fa'aa kana keessatti kan raawwatan, inni immoo seera maatii jedhamanii heeruma mootummaa sana keessaatii otoo mirga nama sadaffaa hin miidhiin kan buqqaanii bahannaa jechuudha. So amma garuu jarreen keenya gara gaafa dhaaba siyaasaa kanaatti dhufnu, jalqabaayyuu mootummaan kun jijjiirameera. Amantummaadha gaamma iddoo kanatti. Waa'ee iddoo kanatti kan namni uummanni keenya gowwoomfame tokko iddoo kana amantummaadhaan dhagaama. Iddoo kana qaama siyaasaa kamiyyuu yoo ta'e, paartiilee siyaasaa keenya hunda isaanii warra mana hidhaa jiran kana amantummaadhaan. Qaamni biyya kana jeequu yookaan immoo qaamni biyya kana shororkeessu buqqa'ee jira jedhanii galan ta'an amantummaadhaan galani. Garuu qaamni biyya sana shororkeessu, qaamni biyya sana jeequ warruma shororkeessu sana keessatti dhalatee guddate. Isaanuma keessa jira, hin buqqaanes jalqabaa'u, achirratti gowwoomfaman. Silaa kan ta'uun irra ture, qaama sanatti dabarsanii aangoo kennuun irra hin turreewu. Akka mootummaa ce'umsaa wayii ijaarratanii wal amantaadhaan galanii, qaamni sunis warri keessa jiru nagaa qabna, warri uummanni dhiifama nuu godheera jedhu sunis nagaa sana fudhate, dhiifama sana fudhatee akka nama nagaa tokkotti dhiyaateetu wantoosaa gurguratuutu irra ture. Sagantaa siyaasaa isaa. Sagantaa siyaasaa isaa uummatatti gurgurataa jechuudha. Yoo uummanni sirraa bite, sagantaan siyaasaa kee bareedaadha, jaalladheera, fudhadheera yoo jedhee yoo sirraa bite, uummanni si filataa jechuudha. Yoo sirraa bituu baate yoo si xireeffatan, si dhiisaa jechuudha. Ati immoo yeroo sana maal goota? Sagantaa siyaasaa kee sirreeffattee dhuftaa jechuudha. Amma jarreen keenya warra nama dhaabboleen siyaasaa keenya hundinuu qaamni mana hidhaatti dhaqee mootummaan isaan ukkaamse kun qaama maafiyaa duraanii warruma isaan keessatti TPLF jedha malee isaa TPLFin Oromoo OPDOdha. Handhuun uummata Oromoo doomse OPDOdha. TPLFin Oromoo warra Tigraay irraa dhufe otoo hin taane, warra OPDO sana, warra uummata Oromoo keessatti dhalatee guddate, warra bahaaf galma uummata sanaa beeku ture jechuudha. So sagantaa siyaasaa isaanii gurgurachuu gaafa namni irraa bituu dadhabu, isaan sana warra sagantaa siyaasaa isaanii. Qopheeffatee dhufee biyyatti gale sana faana dorgomaa ta'uu gaafa dadhaban maal godhu? Aangoo harkaa qabanitti fayyadamanii. Isa kana gaa rakkoo kan iddoo kanatti gaama rakkoon. Amma gaa jarreen keenyi kun yakka raawwatan tokko natti hin mul'atu anaatiin. Yakkumti isaan hiisisee mana murtii isaan geessus miti, poolisiin dhufee isaan adamsus hin jiraatu. Uummata keessatti sagantaa siyaasaa isaanii diriirfadhaa jedhan diriirfatan. Sagantaa siyaasaa isaanii barsiifataa jiru. Agarsiifataa jiru. Waajjira banataa jiru. Miidiyaa mataa isaanii banataa jiru. Maal balleessan reema? Anatu sin caalaa biyya kanaaf quuqama qaba. Sagantaan siyaasaa isin gaggeessaa jirtan kuni dadhabaadha. Uummata kana hin ceesisu. Uummata kana hin barsiisu. Uummata kana hin jijjiiru. Biyya kana jijjiiramatti hin fidu. Biyya kana hin guddisu. Inni isin gaggeessaa jirtanii isinumaan garaa guddisaa, isinumaan furdisaa, isinumaan jiraachisaa, maatii keessan qofaa malee uummata Itoophiyaa yookaan immoo uummata sabaaf sablammoota Itoophiyaa biyya kana keessa jiraataniif sagantaan siyaasaa keessan kun dadhabaadha jedhanii morman. Hin morman otoo hin taane uummata barsiifatan. Uummanni immoo hin fudhatte, eeyyee ameen jedhee u'u jedhee, bahaa dhiyaa kaabaa kibbaa iyyee fudhatte eeyyee. Maal herreegaa balleessaa iddoo kanatti? Maal balleessan jenna gaama? Heera mootummaa isa kan cabsan jenna gaama? Moo waraana isa kam qabatanii biyyatti galanii biyyattii sana jeequu dhufan jenna gaama? Amma isa kam maal fudhatanii deeman gaama? Kilaashii harkaan qaban iskiriiptoo fi laaptooppii qofa. Yoo guddate maayikii sayyuu yoo argatan, sayyuu carraasaa qabaatanii maayikiidhaan deemanii uummata kana kakaafatan. Meeshaa baatee faana deemoo qaama biyya bulchu? Inni meeshaa baatu qaama uummata keessaa bahe kana. Silaa rakkoon kan jiraatu qaamni meeshaa baatu ergamni guddaa ani qabu kun tajaajila mootummaa qaamota nama 200 hin guunne tajaajila otoo hin taane uummata miliyoona 110 tajaajila ture. Gaafa qaamni kun aangoo gad lakkisus inni poolisuma. Gaafa inni kun qaama aangootti dhufus inni poolisuma, waan ta'u hin qabu bara. Sanuma biyya gaggeessa akka biyyaatti bulta yoo ta'e. Garuu biased ta'anii gara qaama kan faana jiru, garee biyya bulchu faana hiriiru yeroo baay'ee iddoo kanatti gara rakkoo kan uumame. Isaan kunoo maal ta'an gaama? Ilmaan guddisaa ta'anii jechuudha bara uummata kanaaf. Otoo sagantaa bareedaa harkatti qabatanii deemaniiti. So geessan isaa immoo hidhan, qabaman. Silaa seerri kan jedhu yookaan harkaaf harkatti yakka isaanii qabadhaa fidaa. Yookaan immoo yakka isaaniitiin dura qulqulleessaa, ragaa gahaa irratti argadhaatii mana murtiitti dhiyeessaadha seerri. Yoo gaafa mana murtiitti dhiyeessanuu namni qaamni himatame kun ofirraa ittisee bahuu danda'a. Ofirraa ittisee bilisa bahuu danda'a. Waan ittiin isa himachiisu immoo hin qabu. Himatameeyyuu himannaansaa kanadha. Seera mootummaa, heera biyyittii yookaan immoo seera biyyittii kana daangaa kana darbee, keewwata kana darbee himatame jettee mana murtiitti dhiyeessite kan ittiin ofirraa ittisuyyuu hin qabu. Ololama siyaasaa irratti oofuurraa kanatti. Inni kun immoo siyaasaan shakkamuudha. Na caala waan ta'eef har'a ani har'a kana yoomsa kana balleesse malee iddoo sana darbee hin taa'u. Eenyuuf si filee darbitee teessameeti? Eenyuuf dabartee teessa? Jalqaba eenyu iddoo kana sii kenname? Eenyuun tajaajiluuf? Sagantaan siyaasaa kee kufaadha. Uummannoo sirraa hin bitatu. Dadhabaadha. Garee ati gaggeessituu garee raqaati malee garee haqaa miti. Isa kam gaggeessita gaama? Caalamtee hoo jirta. Isa kanarratti jarreen kana fuudhanii akkaataa kanatti ukkaamsanii mana murtiitti dhiyeessu. Manni murtii immoo silaayyuu dhaabbata silaa of danda'e ture. Interference kamiyyuu kan hin qabne. Gidduu seenuu kamiyyuu qaama sadaffaadhaan manni murtii mana murtiiti. Siifis, isa himatuufis, isa himatamuufis. Isa murtoon jalaa dabeefis, isa murtoo itti murtaa'uu deemuuf walqixuma ta'uu qaba. Qulqulluu ta'ee murtoo laachuu qaba jechuudha. So erga manni murtii isuma sanayyuu aangoo ishee dhoksaadhaan isuma otuma sodaatu, otuma micciiramuu, otuma ajajamuutii sana waan godhu dhabee gaafa bilisa baasu immoo poolisiin immoo asitti ukkaamsee qaba jechuudha. Amma manni murtii maqaaf malee manni murtii hin jiru jechuudha nama geessa gaa. Kun duruu ture gaa. Isa kana jibbine gaa nuti duratti. Achirratti gaa rakkoon keenya inni balaa inni guddaa uume manni murtii maqaa malee haqa hin qabu. Maqaaf mana murtii jedhama. Manni murtii garuu mana murtii haqaa otoo hin taane mana murtii raqaati kan jiru. Isa kana gaa kan rakkoo uume uummanni murtoo dhabee, justice yookaan immoo haqa dhabee inni jedhamu, qaamoleen siyaasaa keenya haqa dhaban kan jennu iddoo kanatti jira. Manni murtii sun mana murtii qaama biyya bulchuuti. Akkaataa isaaf ta'utti ijaarrate. Poolisii akkaataa ta'utti isatu ijaarrate. Loltuu biyyaa akkaataa ta'utti isatu ijaarrate. Uummataaf hin ijaaramne. Silaa qaamni kun qaama siyaasaa kamirraayyuu. Garee siyaasaa kamirraa bilisa ta'eetu. Yeroon akkasiin jedhu manni murtii garee nama deeggaruu dhabee miti jechuu kooti. Akka dhuunfaa isaatti nama deeggaruu qabaachuu danda'a ta'a. Filannoo gaafa gaggeessu qaama deeggaruu danda'a ta'a. Filannoo mataa isaa gaggeeffachuu danda'a ta'a. Garuu gaafa murtoo laatu qaama kamirraayyuu, ilaalcha kamirraayyuu bilisa ta'ee murtii haqaa kennuutu isarra ture. Kanaaf manni murtii maqaa qaba maleesaa wantoo hin qabu, aangoo hin qabu. Aangoo isaaf kenname, aangoo heerri mootummaa sun isaaf kenne, qaamni wantoo sana gaggeessu, biyya gaggeessu irraa fudhateera. Seera hiikuu otoo danda'uuti garee executive jedhamu sanaaf kennee taa'eera jechuudha. Ajaja eeggata. Heerri, seerri otoo isa jala taa'u, otoo dubbisuu danda'u, otoo barreeffama dhiyaate isaatii akkaataa akkamitti silaa kan wantoo qabu wantoo sammuuti. Ilaalcha sammuu keeti. Heerri akkuma jirtu, seerri akkuma jirtu ta'ee murtoo mataa kee gaafa laattu namummaa kee gidduu kaleessa godhattaa jechuudha, seera sana otoo hin dhiibiin. Akkatti laachuu otoo qabduuti qaama biyya bulchu tokkoof yookaan immoo kaabinee biyyoota bulchan sanaatiif sodaattee teesseetu teessaa jechuudha. Sanaa booda poolisiin sodaa mana murtii sana waan beekuuf maal na gootii, yoo manni murtii bilisa baase anatu asitti dhukkaamsaadha. Fakkeenyaaf fudhadhu. Manni murtii Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'a, kanneen akka Lammii Beenyaa fa'a, kanneen isa fakkaatan hundaaf mirga wabii eegeera. Yookaan immoo bilisa gad lakkiseera. Poolisiin garuu gadi baasee iddoo biraatti geessee hidha. Namni hadaraadhaan nama biran taa'u mana hidhaa kam keessatti. Biyya kamirratti iyyuu seerri kun hin jiru. Iddoo hidhaman tanaa fuudhamanii naannoo gidduu galeessaatii, naannoo godina addaa Oromiyaa kan jedhaman Finfinnee keessa warra Sabbataa Hawaas fa'aa, Burraayyuu fa'aa, Laga Xaatoo, Laga Xaafoo, Laga Daadhii, Duukam. Warreen akkasii mana murtee akkasiirra, waajjira poolisii akkasitti naannessanii hadaraa namatti kennan. Akkamitti nama siyaasaan himatame tokko hadaraa namatti laattata? Balleessaa hoo hin qabu. Maal jedhee harkaa fuudhame inni hadaraatti kenname sunis? Hadaraa maaliiti mee? Maal naa godheetu hadaraa harkaa fudhatame? Eessaa fiddee, maaliif fiddee, maal balleessee jettee illee hin gaafattu yoo xiqqaate. So ajaja olaanaa irraa fudhataniiru jechuudha. Ajaja kana kan fudhatanii garee maafiyaa biyya bulchuu kanarraati. Seerri hin jiru ana malee warra jedhan kanarraati jechuudha. Seerri iyyuu hin hojjetu. Seera maaltu jira ana malee? Waan xan jedhe malee hin ta'u. Yoo ani kana godhaa jedhe malee hin raawwatu. Inni immoo jechuun faayidaan akkuma dura siin jedhee wantoon siyaasaa isaa kufaadha. Wantoo sagantaa siyaasaa isaa uummanni harkaa bitataa hin jiru. Humnaan jiraata. Mallattoo olaantummaa, mallattoo diktaatorummaati gaanni kun. By the way, Afrikaa keessatti yeroo ammaa kana Itoophiyaan nama guddaa, diktaatara Afrikaa irraa guddaa tokko Abiy Ahmediin uummatteetti. Diktaatara guddaa Afrikaa fakkaata yeroo ammaa kana keessatti. Diktaatara isa olaanaa isa guddaa namni amma Gaadaafii diktaatara jechuu danda'a. Gaadaafiin uumamaa diktaatarummaa hin qabu. Saadaam Huseen fa'aa diktaatara jechuu danda'u. Uumama tokko diktaatarummaa hin qaban jarri. Amma diktaatarri guddaan biyya keenyaa yookaan immoo gaanfa Afrikaa sana jeeqaa jiru yookaan East Afrikaa sana jeeqaa jiru nama Abiy Ahmed jedhamu tokkodha. Isaaf gareesaa jechuudha. Gareesaa dadhaboo. Innuu qaamota muraasa, illiitii yookaan immoo gita muraasa tokko gammachiisuuf jecha sabaaf sablammii miliyoona 110 balaa hin taaneef, kufaatii hin taaneef biyya maqaa dhabsiisuuf deemaa jechuudha jaala keenya kana gaanii. Guddaa galatoomi, yaada bal'aa nuu kennite, waanuma barbaadus gaaffii nama barbaadu deebisteetta. Mee asirratti gaaffii tokkoon si gaafadha, waa'ee seera kanaan wal qabatee, ati nama seeraa waan taateef jechuudha. Artistii beekamaa Hacaaluu Hundeessaa du'uun isaa ni yaadatama. Haga ammaatti abbaan du'ee kana jedhamee wanti ifa ta'e hin jiru. Akka fakkeenyaatti yeroo isaan nama shakkiidhaan qaban nama Xilayee Yaamii maal maal jedhu jedhaa turanii mana murtiitti dhiyeessaniis wanti tokko wanti furmaata ta'ee uummataaf ifa ta'e hin jiru. Garuu haalli amma booddee kan dookimentariin bahaa jiru yookaan immoo iccitiin mootummaa sanaa bahaa jiru, akka dhiyeenya kana dhagahaa jirrutti namni Hacaaluu Hundeessaa ajjeesee mootummaa ta'uutu bira gahamee jira. Akka fakkeenyaa interviewun tokko torban kanas miidiyaa irratti bahee ture. Xilee Yaamii mataatiin ibsa kenneera. Ibsa kenne sana keessatti mootummaatu ajjeese jedhee ibsa kenne. Ani haqeen harka ofii kootiin itti malee isaan na qabanii miti. Sababi isaan na qabaniif immoo horii sii kennaati Gammachuu Ayyaanaatii fi Jawaarfaatu ajjeesnaan jedhee. jedhaniiti jedhe kan jedhu ibsa kennee kan dhagahaa turre jechuudha. Asirratti egaa nama kana godhanii sobaan nama qabanii hidhuun kun hooggantoota paartii siyaasaa kanaan sababeessanii yookaan habaabsanii hidhuun kun biyyattii kanaaf furmaata fiduu danda'a jedhamee yaadama akka seera abbaa seeraa tokkotti maal jetta? Gabaabsi yoo. Galatoomaa guddoo dhugaa. Duraan dursa obboleessa keenya artist Hacaaluu akkaataa kanatti ajjeesuu isaaniif gadda kanan jedhamnetu natti dhaga'ama. Gadda uummatuma Oromoo keessaa hin baane. Silaa kaayyoon isaanii Hacaaluu ajjeesan uummata Oromoo cabsuudha. Paartiilee siyaasa keenyaa warra akka Jawaar, warra akka Baqqalaa Garbaa, warra akka Dajanee Xaafaa, warra akka Lammii Beenyaa, warra akka Kaayyoo Fufaafaa, warra akka Yaazuu Kabbadaafaa dhugaa hangaraa nama nyaatu. Ijoollee akkasii hin hiisa hin taane jiraachuu isaaniif iyyuu ani ijaan arguu koodhaaf iyyuu ija koof iyyuu wantoon hin godhadha. Xiqqoo natti ulfaata. Nan sassataafi. Maaliif dafanii jarreen kun biyya sanaaf furmaata malee warra hidhaman miti beeki. Jalqabumarraa kaasee jechuudha. Jawaar fa'aa, obbo Baqqalaan fa'aa, jarreen keenya Gammachuu Ayyaanaa fa'aa akka hidhuun Itoophiyaaf doofummaadha malee dhugaa moofummaa duubattafummaadha malee beekumsa yookaan immoo kanneen akka karaa saayinsaawaatiin biyya buluu barbaadu miti. Isaan kan hidhuun doofummaadha, wallaalummaadha biyya sanaaf rakkina. Warra furmaata ta'e hiitete. Warra biyya sanaaf furmaata ta'e hiite. Silaa biyya sanaaf furmaanni jara kana turan. Har'ayyuu. Ammayyuu irra deebi'ee kanan sitti himu yoo Jawaar fa'aa, yoo obbo Baqqalaa fa'aa, yoo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa, yoo Lammii Beenyaa fa'aa, yoo Kaayyoo Fufaa fa'aa, yoo Yaazoo Kabbadaa fa'aa mana hidhaarraa hin baane Itoophiyaan furmaata jedhamu tokko iyyuu hin qabdu ammas. Kan eeggatu diigumsatti eeggata. Itoophiyaan yoo gamna taate jara kana baasti. Har'a. Itoophiyaa gaafa siin jedhu immoo keessattuu saba keenya, keessattuu saba irraa dhalannee irraa guddannee afaan isaa dubbannu saba Oromoo. Warri kaanis yoo gamna ta'an yoo waliin jiraanna Itoophiyaa maqaan ishii ittaafuuf maqaan Itoophiyaa jedhamtu kun ittaafuuf jedhamte jarreen kana warra furmaata biyya sanaa warra meedisinii biyya sanaa ta'an warra daawwaa biyya sanaa ta'an kana mana hidhaa yeroodhaan hataattamaan gad lakkisu. Hanqanaan ala Itoophiyaan biyya diigumsaa taati. Biyyi Itoophiyaa jedhamtu sun ani akka biyya Liibiyaa fa akka Sooriyaa fa kanneen akka Iraaqii faatti allaala biyya sana jechuudha yerootii booda. Kan eeggataa jirus kanuma. Uummannis kana beeka. Garuu maal jechuu barbaadeenii aartistii keenya obboleessa keenya Hacaaluu Hundeessaa Hacaaluun rasaasa. Hacaaluu qofaa miti isaan ajjeesuu barbaadan uummata Oromoo ajjeesan isaan. Hacaaluun uummata Oromoof nama tokko miti. Nama miliyoona 60 50 bakka bu'uudha. Hacaaluun uummata Oromoof miliyoona 50. Hacaaluu yoo ajjeesan qabsoo Oromoo doomsuu isaaniiti isaan. Hacaaluun du'ee namni Oromoof dubbatu hin jiru, namni Oromoof ergaa dabarsu hin jiru. Aangoodhaan itti fufuu barbaadaniitu isaan. Aan Hacaaluu ajjeese obboleessi keenya Xilaayee Waamee obboleessa kiyya. Maal irraa qabaatii ofiisaafuu nama kara Hacaaluu jiraachuma isaa beeka malee Hacaaluu ijaan argee hin beeku namichi kun. Nama ofiisaa jireenyi ulfaatee nama biyya isaa irraatti jiraachuu dadhabee jiraatudha ofiisaafuu. Maal godheetu nama kana ajjeesame irraa rabbi. Hana Hacaaluu ajjeese argeen jiraa. Kun immoo na dirqamsiisa akka nama biyya sanatti dhalatee guddate tokkootti otoo yakki raawwatamee argee jiruuti kana poolisiif ibsaa deeme mucaan bara. Achi gaanii bukoon isaanii wanta isaan diraamaa isaan raawwatan sun harkatti waan fashalaa'eef namicha kanatti deebisan. Isaa hoo warra kanatti akka Jawaar faatti ragaa ta'e seerri kana jedhu hin jiru. Seerumti kana ajaju hin jiru. Karaa naannawaadhaan isaa ta'u karaa kallattii. Inni kun siyaasa. Siyaasaa fi eenyummaan tokko miti bara. Siyaasa jechuun ilaalcha. Eenyummaa jechuun eenyummaadha bakka. Eenyummaadha inni kun. Gaaffii eenyummaadha. Namichi kun akka nama tokkootti siyaasaatti amanee Oromoodha. Namni asitti rukutamee jiru kun eenyu akka ta'e iyyuu hin barre mucaan bara. Akka Hacaaluun eenyu akka ta'e iyyuu inni sagaleedhaan hin beeka malee viidiyoo faadhaan hin arga malee qaamaan argee hin beeku jedhe namicha kana. Akkaataa kanaatti fuudhanii diraamaa irratti raawwatachuu barbaadan. Egaa baroota 20 darban kana keessatti diraamaa hojii turan warri TPLF fi Akeel Daamaa diraamaa jedhamu tokko fa'aa raawwatanii turan afaan Amaariffaatiin. Diraamota akkas akkasii kana raawwatanii uummatatti ibsanii, uummata kana goyyomsanii, isaantu kana siin godhee maqaa balleessuu, jibbisiisuu, sagantaa siyaasaa isaanii akka isaan hin gaggeeffanne gochuu, umurii isaanii guutuu mana hidhaatti akka isaan dabarsan gochuu barbaadaniitu ishee kana raawwatatan. Isa hoo mucaa reebanii. Seerumti kamiyyuu immoo kan jedhu, mana murtii kamittuu namni gaafa dhaqu bilisa ta'ee dhaquu qaba. Yoo bilisa taate dubbatta, beeki. Yoo keessi kee, sammuun kee itti amanee, dhugaa ta'uu isaatti amanee dubbatta malee, namni waan namni download sitti godhe, namni waan sitti fe'e akkamitti dubbattee nama adabsiista mee? Warroota akkasiitu gaa mana murtii rakkisaa jira gaafuma. Qaama akkasiitu mana murtii rakkisa. Obboleessa keenya kan ajjeese, akkuma obboleessi keenya jedheeyyuu, qaama mootummaa yookaan immoo mootummaa mataasaa biyya eegumsa hin qabne keessatti. Erga Abiyyi Ahmed dhufee uummata meeqatu dhume mee? Seenaa biyya sanaa keessatti erga mootummoonni darban kan hunda isaanii kan raawwatame too lakkaa'ame, haga hamma Abiyyi fa'aa, haga amma Abiyyi biyya bulchaa jiru kana uummanni namni du'eeru jira natti hin fakkaatu naatiin. Otuma kanaan durarraa kaasee lakkaa'ame, haga Abiyyi uummata sana fixe mootummoonni darban hundumtuu waan fixan natti hin fakkaatu naatiin too lakkaa'ame. Dhalli namaa gatii dhabeessa ta'eera. Lubbuun dhala namaa hanqaaquu killee taateetti. Killee yoo darbatan hin cabdi, keessaa dhangala'a. Dhangala'aa jennaan lubbuu dhabeessa taati miti, lubbuun namaas kanu tisisa taateetti lubbuun namaa biyya sana keessatti. Otoo mootummaan biyya sana keessa jiraatee garuu dhalli namaa akkas hin ta'u. Akkatti karaa deemaan fuudhee sin ajjeesu. Kan Hacaaluu ajjeese mootummaa mataasaa, ejjennoo mataasaaf jecha, faayidaa mataasaaf jecha, sagantaa siyaasaa isaa gurgurachuu dadhabuurraa kan ka'e, booda natti garagaluun isaanii nafuu, uummata kanarratti kakaasuun isaa nafuurraa kan ka'e ukkaamsuu isaati. Jarreen paartiilee siyaasaa keenyaas immoo kana keessa argate. Yeroo akkas sochii kana keessatti kan argadhee hin hiine yoomiyyuu hidhuu hin danda'u. Ajjeesuuf yaalaniiru, yeroo baay'ee namoota hedduu irratti yaalii ajjeechaa raawwataniiru. Hin milkoofneefi. Milkaa'insa waan dhabaniif, karaa kanaatiin yeroo uummanni kun shororkaa'ee jiru kana keessatti, yeroo uummanni kun akkatti rakkatee sadarkaa kana gahutti, namni iyyuu abbaa kanaan jedhu waan ta'eef fuudheen deemaa qabatanii ukkaamsatanii kaawwatan. Garuu akka seeraatti namichi kun badhaafamuu xira tureewu. Haqa kana baasuu isaafu. Hidhamuu otoo hin taane, galatoomii, dhugaa namicha kanaa argitee namni akka hin jeeqamne, uummanni akka waliin qoodne gochuma keefuu galatoomi jedhameetu irra gahamuu xira ture. Qaama sanas immoo irra mucaan jedheera, adda baasee himeera bara. Lubbuu koofiyyuu qaamni Hacaaluu ajjeese anaan nan ajjeesu jedhee hin amanu. Anis nan du'a ta'a, garuu dhugaa kana baaseen du'uu qabaa jedhe. Dhugaa masaa immoo dubbatee yoo du'es ani homaa miti jechuu barbaade. Hacaaluun hundi ani yoon du'e homaa miti jechuudha bara. So mootummaan sagantaa mataasaaf siyaasa mataasaa gaggeessuurraa, sagantaa siyaasaa isaa labsachuu dadhabuurraa kan ka'e, aangoo harkaa qabutti fayyadamee mucaa keenya brilliant, rasaasa keenya, baaruda keenya nu ajjeese. Kun immoo uummata Oromoof yakkaa fi madaa bara baraa ta'e yoo taa'e illee, qabsoo uummanni Oromoo gaggeeffatu irraa duubatti iyyuu san deebisu. Hacaaluun uummata Oromoo keessa jira. Hacaaluun miliyoona 45 jira. Eebbisaan faas du'aniiru. Baaroo Tumsaa faas du'aniiru. Taaddasaa Birruu faas du'aniiru. Garuu qabsoon Oromoo duubatti kottoonfatee hin beeku. Waaqoo Guutuu faas du'aniiru. Jaarraa Abbaa Gadaa faas du'aniiru. Elemoo Qilxuu faas du'aniiru. Garuu qabsoon Oromoo ittuu hin finiine malee, ittuu hin daraanuu hin caale malee, duubatti deebi'ee waan kottoonfate hin qabu. Ittiin hin barate Oromoo. Kanaafi kan obboleessa keenya ajjeese shakkamaan mana taa'a, mana hidhaa keessa taa'a. Bara garagaltoo ta'e seera. Sira biyya hayyuun hidhaa keessa jirutti, yakkamaaf shakkamaan immoo mana keessa taa'eetu hayyuudhaan mana hidhaa keessa kaa'a. Beekaan hin ajjeefama, biyyaa ba'a, hin adamfama, namni biyya isaaf, uummata isaaf bu'aa buusu mana hidhaa keessa taa'a. Namni beekumsa hin qabne, wallaalaa fi doofaan immoo beekaa irratti daba akkasii raawwatee, maallaqaa fi garee ijaarratee uummata kana shororkeessaa jiraata jechuudha. Garuu inni kunis yeroo muraasaaf malee isa baay'ee isa kana fakkeenya akka TPLF irraa fudhachuu danda'u turan. Bara keenya keessatti TPLF aangoo irraa ni kufti jedhamee yaadamee hin beeku ture. Qeerroon garuu sochiilee waggaa 2 hin guunne keessatti lafa ishee dhahe. Ammas hin ooluuf yoo kanaafis yaalaniiru qeerroos qabachuu. Yaalaas jiru. Maallaqni immoo yeroof malee fagoos hin geessu. Har'a si gammachiisuu danda'a, bor immoo hin dhuma. Uummata kana keessa jiraatta. Uummata kana irraa dhalattee, uummata kana keessatti guddattee, uummata kana keessatti maatii horattee, bor. Lafa ati deemtu, iddoo ati geessu Rabbiif isa si uumeef situ beekaa jechuudha. Maal akka isaan murteeffatan beekuu baannullee, dogoggorri akkasii otoo raawwachuu baatee bareedaadha jechuun barbaada walumaa galatti. Guddaa galatoomi, Waaqumaa Xilahuun. Hordoftoota keenya, kun Walabummaa News Network sadarkaa marii keenyaati. Sadarkaa marii keenyaa har'aatiin Waaqumaa Xilahuun wajjin marii godhaa jirra. Egaa Waaquma, yaada bal'aa nu kennite, hubannaa bal'aa sirraa arganneerra. Garuu sagantaa keenya egaa utuma dammee utuma mi'ooftumadha godhanii sagantaa keenya gara xumuraa deemaan jira. An amma gara gaaffii kootii xumuruutan jira. Mee ergaa yookaan immoo dhaamsa yoo qabaatte mee gabaabsiiti. Yookiin sagantaan keenyas xumuramuu jala waan ga'eef, ergaa qabdu yoo jiraate. Ani ergaa ani qabu, akka nama seeraa tokkootti, seeraaf seera hin tumanna bar tokko, seeraaf seera inni tumanna. Mana murtiis dhaabbata mana jedhamu, mana murtii haqaa mataa keenyaa ni dhaabbanna. Poolisii haqaas ni dhaabbanna. Hagasitti garuu haamileen uummata keenyaa siniin cabiin, qabsoo keessan duubatti sinin deebiin, hin laamsha'ina, hin sodaatiina. Naa gala, yeroo ajjeechaan sinitti baay'atus, saamichi sinitti baay'atus, rakkoon sinitti baay'atus, dararaan sinitti baay'atus, ni mootu. Biyya mataa keessanii ni ijaarrattu, mootummaa mataa keessanii ni ijaarrattu. Afaan keessanis, seenaa keessanis, aadaa keessanis, uummata keessanis, biyya mataa keenya akka nuti barbaadnu sanatti jiraannu ni dhufa waan ta'eef, abdii hin muriina kan jedhu ergaa kooti uummata Oromoo bal'aaf jechuudha. Gama biraani paartiilee siyaasaa keenya manadhaa jirtaniif, obboloota koo, keessattuu abbootii keenya, hayyoota keenya manadhaa jirtan, kanneen akka obbo Baqqalaa Garbaa, kanneen akka Jawaar Mohaammed, kanneen akka Hamzaa Booranaa, kanneen akka Koloneel Gammachuu, kanneen akka Yaazoo Kabbabaa, kanneen akka Lammii Beenyaa, Kenna Saafaa, hunduma isaanii yoo maqaa isaanii waamuu baadhe illee, isin mana hidhaarraas ni baatu, mootummaas ni taatu bar tokko. Kana hin shakkiina yoo lubbuudhaan jiraattan iyyuu. Haamileen isin hin cabiin. Hidhaarraas ni baatu, mootummaas ni taatu, kun waanuma dhumaa jirudha. Uummanni keessan yoomiyyuu isin faana jira. Haqni Hacaaluus baheera. Obbo keenyaaf jajjabinan hawwaa fi biraatiin. Hacaaluun du'e jennes duubatti immoo qabsoo duubatti deebisuun nurraatiin eegamu. Cun'uurri yookaan immoo gareen shororkeessituu biyya bulchaa jirtu kun dhumteetti. Barcuma ishee irratti rirmi nam'eera, by the way. Rirmi teessoo isaaniitti nam'eera. Akkuma ta'an sanatti immoo hafu. Dabinsi, hamminni, hammeenyi, haqa namaa dabsuun, dhiiga namaa dhangalaasuun, yakka nama hidhuun TPLF hin tolle. TPLF iyyuu kunuu argaa jirra kan inni ta'aa jiru kun. So inni kunis immoo uummata amma qaama biyya bulchuu kanarratti bar tokko immoo isin irratti raawwata waan ta'eef, uummata kanas hin shororkeessiina. Qaamni manadhaa jiru kun, paartiileen siyaasaa manadhaa jiru kun ni baatu, mootummaas ni taatu, Rabbi immoo isin faanaa jiraatu, kana hawwii kooti. Nutillee bar tokko biyya keenyatti deebinee biyya keenya akkaataa heeraaf seeraatiin ni tajaajila jedhee abdiin qaba. Bara sana immoo nutis uummata keenya tajaajiluudhaaf qophiidha isiniin jechuun barbaadaani gammaan. Iyyee, guddaa galatoomii. Hordoftoota keenyaa, kun Walabummaa News Network sagantaa marii keenyaati. Sagantaa marii keenyaa har'aatiin dargaggoo Waaqumaa Xilawuni wajjin marii bal'aa goonee akka irraa hubattan abdii qabna. Sagantaa keenya asirratti xumuruu waan jennuuf, dargaggoo Waaqumaa Xilawuun, waamicha keenya kabajjee sagantaa kana irratti hirmaachuu keetiif guddaa galatoomii. Sagantaa itti aanutti immoo yoo haalli biraa jiraate walitti dhufnee waliin mari'annan jedha. Guddaa galatoomi. Ayyee, isinillee guddoo galatoomaa. Akkaataa kanaatti yaada koo akkan ibsadhu waan na gootaniif, warri Walabummaa News Media Networkii taatanii galata guddaa qabdu. Yeroo biraatti illee walitti deebinee kaa sagantaa bal'inaan haasa'uu ni dandeenya. Isinis hin badiinaa, guddoo ulfaadhaa, galata qabdu. Bilisummaan uummata Oromoof haa ta'u. Hayyee, horaa bulaa, deebina isiniin jedha. Ayyee, nagaatti. Finfinnee News Network. Finfinnee News Network. Finfinnee News Networkiin aadaa, Afaan, aartii fi seenaa Oromoo dagaagsa. Sagalee uummataa ta'uun qabsoo Oromoo daran finiinsuuf miidiyaalee Oromoo karaa adda addaan qabsoo sabichaa utubaa jiran kanneen akka Sagalee Bilisummaa Oromoo, Gadaa Miidiyaa Neetwoork, Kaayyoo Maltimiidiyaa, Se'ifa Nebelbaal, Egeree News Network, Oromiyaa Ni'us Neetwoork, Voice of Independent Oromiyaa, Walabummaa Ni'us Neetwoorkii fi Miidiyaa Dhaddacha Oromoo gaaddisa tokko jalatti gurmeessuun hojii eegaluufi. Finfinneen handhuura Oromiyaati. Finfinnee Ni'us Neetwoorkiin argaa fi dhageettii uummataa ta'uun bilisummaa fi walabummaa Oromoof Oromiyaaf hojjeta. Miidiyaa uummataa Finfinnee News Network deeggaruun sagalee uummataa ta'uun dirqama seenaa habaanu. Finfinnee News Network.